ergaan qaba hayyootaaf. Oromoo saba kiyya. Oromoo saba kiyyaa akkam naaf jirtan yaa sabaa irkoo namaa dhabdullee miidhamaan rabbi qaba. Qabsoo kee itti muddii diina kee hudhii qabii sirna nafxanyaa lamuu sitti hin dhiisu rabbiin qeerroo kee hidhachiisi eebbisiitii bobbaasi jarri nuu hojiin beeku nafxanyaan maal abbaasi. Ergaan qaba hayyootaaf hayyoota qaroo sabaa qeerroon humna oowwaadha isintu beekumsaan utubaa isin tokkummaa jabeessaa of keessaa baasaa jibbaa. Ol qabee lallabuudhaaf masootuu na dhagahaa diina afaan koo bariin iccitiin sabaa bahaa malumaan walitti himnaa ijumaan waliif beeknaa faayidaa dhuunfaa dura faayidaa sabaa eegnaa. Yaa hayyoota Oromoo agartuu abdii sabaa Oromoon isin dhabnaan ammatti mee maal qabaa isin kana hubadhaa obsa waliif horadhaa. Hunduu gamtaan hojjadhaa saba kana ceesisaa haalli amma keessa jirru tokkummaa nu feesisaa shiraaf sharrii alagaas kaleef hardhas ni beeknaa fagumatti eeggadhaa sossobeetiin nu seenaa. Diina keenya dhidhiibnee amma geenyerra qarree isin tokkummaa dhabaaf hireen tun akka nun dabarree tokkummaa keessan cimsaa nutti jabaadhaa maarree. Hayyuu karchallee keenyee yoo kan nuti wal qoqqoodnu itti gaafatama seenaa jalaa abadan yoomuun baanu booddee gaabbitu dhufa har'uma ittaa yaadnu. OMN ija teenyaa ija abbaatu eeggataa rasaasa nuti qabnu isas jajjabeeffataa waan qabdaniin qarqaaraa akka nurraan dhaamsine ija takkitti qabnu akka diinni hin jaamsine. OMNs jabaadhaa biyyaa fi ala keessaa ilmaan Oromoo hundaa ija tokkoon ilaalaa hundumaa wal qixxeessaa. Nu isin cinaa jirraa jabaadhaatiin hojjedhaa komii xinnoo kaatusi hulaa cufaa fixadhaa. Barreessee kan isiniif dhiyeesse Annasrii Aanoleeti. Horaa bulaa galatoomaa injifannoon kan ummata Oromooti. Tokkummaa jabeessinaan ni moona hin shakki.